Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hadiisa Najwaa jedhanii Abdallaa ibn Umar irraa odeeffame. Guyyaa qiyaamaa Rabbiin gabricha dirree qiyaama dhiheessee ufi dhiha as dhihaadhu jedhan je gama kiyya gama isaa dhiheessa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Jidduu isaatii fi jidduu warra dirree qiyaamaa dhaabbatuu girdoo godhe je Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Laalaa, Rabbiin akka satrii teenya fedhu. Duniyaa akhirat nu sattaruu fedha. Satrii ofirraa fuune nuti duuba. Girdootti godhee warra mawqifaa san, warra dirree qiyaamaa dhaabbatu jiru san irraa sattaree gabricha kanarraa dhoysee ja'an duuba. Hoggaa kana maal jeeni? Yaa abalu, ata'lamu ata'rifu zamba kadhaa wa zamba kadhaa, ni yaadattaa abalu dilii kanaa, dilii kanaa takkanaa ni yaadattaa, ta guyyaa kanaa, bakka kanaa? Wanni takka Rabbi irratti hin dhokattu. Dilii tana keessa yakka gurguddaa ati qaanfattuu jira, kasi qaanfachuusu jira, yakka tokko kasi halaakuu jira xiqqoo malee. Takkanaa ni yaadatta, takkanaa ni yaadatta, takkanaa ni yaadatta, guyyaa akkanaa, bakka akkanaa, sa'a akkanaa, yeroo akkanaa taati hojjette? Hoggaa je'e, ee, dhugaa kiyya Rabbi ni yaadadha, dhugaadha, ni yaadadha, godheetin jiraa jee duuba. Wayta kana Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala, akkuman gaafa duniyaa gubbaa jiru si sattaree nam tokko sin argin sanittiin har'a si sattaraa jee duuba. Akkasin Rabbiin isa araaramee ka'a jee fuula Rabbiiti. Halaakame jechuu kan murate, khalaas, tanallee na baateemi, tunis na dhufteemi, khalaas, antiyya halaaka jee eega murate, Rabbiin gaafa duniyaatiin duniyaa gubbaa si sattaree har'a sin sattaraa jeen. Nama satrii firraan fuudhini duniyaa irratti kafana firraan fuune, badiin tarraa argamsan dhoysee fuula Rabbii isaatiin dhaqe. Hoggaa badiin namaa bilchaattee badii mul'isuu eegalan, dirree baatee geeba qabattee khamrii ol qabde, dirree baatee intala takka qabattee deemtee yoo waa badii dalayde, dirree baatee ribaa hojjette, waan silaa dhoysan namni dalagu hunda dirree baafte, araarama Rabbii warran arganne keessatti lakkaawamte guyyaa sanirraa yoo waan sanirraa toobatte malee du. Haala san jirjiirtee yoo gama Rabbii deebite malee nama toobaan arganne keessatti lakkaawamte. Afraffaan, namni daguun tun isa tuyxe maaltu mallattoon isaa maali? Tadyiicul waqti min gayri faa'ida. Yeroo bilaashi fixuudha amala tahaaf duuba. Yeroo gubuu jedhaniin. Yeroo bilaashitti gubuu kana amala godhatada. Yeroo ni'maa Rabbiiti subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin ilma namaatii kenne. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam يقول: نعمتان مغبون فيها كثير من الناس، الصحة والفراغ. Ni'maa lama namni keessa dogoggoree jira, qananii lama galata isiitiin hin dhaabbanne, ittillee hin fayyadanne. Namni ni'maa lamaan kana keessatti ni dogoggoree jira nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Ni'maan lamaan sun الصحة fayyaa fi والفراغ boqannaa jee duuba. Zamana fayyaa keessatti fayyaa ofitti fayyadachuu dhabuu, guyyaa dhukkubni namatti dhufe waan fayyaan taate beekan. Guyyaa busy fi heewasni si dhufe waan boqonnaan taate beeyta. Yeroo xiqqoo ruuhiin tantee banaa qabdu, boqonnaa qabdu, ni'imaa sanitti fayyadadhu, yeroo biroo si cufaa jechuudha. اغتنم خمسا قبل خمس: شبابك قبل هرمك، ومرضك، صحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك. Kana jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waa shan saammadhuun hunjaa. Boqonnaa tante yeroo banaa qabdu saammadhu, odoon heewasamne, odoo busy hin taane yaa. Yeroo fayyaa qabdu san kheyri irratti haa findhu jechuu. تزود بزاد، تزود من التقى، فإنك لا تدري إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر. فكم من صحيح مات من غير علة، وكم من عليل عاش حينا من الدهر. Sinqeeffadhu, sinqeeffadhu jee shaa'ireen Arabaa kun. Sinqeeffadhu, فإنك لا تدري hin beeytu, hoggaa halkan as gara galee naaf bari'amoo naan bari'uun beeytu. Obboleessa Islaamaa, humaa harka kee jira. Obboleettii Islaamaa, yaa naaf bari'aa fi bari'uun beeytu. إذا جن ليل هل تعيش إلى الفجر. Hoggaa halkanaawee galgalaawe naaf bari'amoo naan bari'uu addan beeytu. Dhugaadha, subhaanallah. Laalaa, gaflaa keessa jirru duuba, gaflaa keessa jiru qajeelloon laale. فكم من صحيح مات من غير علة. Heddu namni fayyaa qabu ka dhukkubaan malee du'e heddu. Yaadadhuuf moggaa namni fayyaa qabu hedduu jira ka dhukkuba tokko malee akkanuma akka rafeen hafe, akka gabbayeen hafe. وكم من سقيم عاش حينا من الدهر. Heddu namni dhukkubsatu ka bara dheeraa jiraate duuba, dhukkuba wajjiin bara dheeraa jiraate, dhukkuba wajji tuulaadha jee duuba. Izan kanaafuu fayyaan hin dagamin. Fayyaan qaba jettee hin dagamin. Dardarummaan qaba jettee hin dagamin. Dardarummaa shamarrummaan qaba jettee hin dagamin. Miskiina wallaa. Shamarrummaan teetun torbaan tokko keessatti zeeroo taati duuba. Halkan tokkotti zeeroo deema dargaggeessummaan duuba. Halkan tokko Rabbi yoo qaama laamshuu takka si buuse, dullachaa gadi deebita. Halkan tokko keetti yoo gufuun takka si dhufte, hiddi tokko qaama keessaa waa ta'e, daqiiqaa muraasanitti dullatti amata 60tti deebita duuba. Intalti shamarreedhaa duuba. Hin dagamin fayyaadhaan. Fayyaan ergisaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Ittiin hin jallatin, Rabbiin itti gabbari duuba. Kuni dhukkuba ghaflarraa nama dhufu, namna ghaflaa qabu alaamaan isarraa mul'attu gabaabsinee waan afran amma lakkooyne kana duuba. Maali sababaan ghaflaa kana nama fiddu? Alaamaan kana jenneemi? Ee, sababaa maalirraa nama dhufa inni kun? Nama tokko kan nagayaan Rabbii isaa gabbaraa ture, nagayaan ibaadaa godhaa ture, nagayaan sunnaa fi fardii jabeessaa ture, nagayaan akka gaarii deemaa ture, akka gaarii ibaadaa godhaa ture, masgida qoraasisaa ture, Quraana haafizul Quraani, maasha Allah, ijoollee barsiisaa ture, masgida nu salaachisaa ture. Namtichummaan akkana ture kun guyyaa keessaa maaltu ghaflaatti fidee, waan san irraanfatee, masgidas irraanfatee, qaraasisuu sanis irraanfatee, hattaa jum'allee darajaa irraanfatu gahee? Ammaa irraa haasoyna, namni meeqa ka magaalaa keessa jiru duuba. Maaltu waan kana fidaa waan ju kanan amma wajji laalla duuba. Maaltu ghaflaa nama fida? Maaltu uf dagatuu kana nama fida? Maaltu akhiraa dagatuu nama fida? Maaltu du'a dagatuu nama fida? Maaltu ni'maa Rabbi namaa godhe dagachuu nama fida? Maaltu kana nama mudaa yoggaa jenne, darajaa duratti hubbu duniyaa, jaalala duniyaati duuba. Hin zigaaliin gaata naqa ceelloon laali gaa, yoo durillee si galuu baate amma sii galee duuba. Akkamiin namni doolaara akka itti jaalatu, akkamiin maallaqni akka itti doolaarri nama bira jabaadhaa, jiruu namarra hamma hamma takka akka jabaatu, isa barbaaduun hammam takka akka jabaatu, yeroo itti kennanii, hirriibatti dhabanii, boqannaatti dhabdee waan kana fidda duuba. Jaalala tanaa qalbii nama seena. Jaalalti duniyaadhaa dhukkuba ghaflaa waan fidurraa kaduraati. Dhuga, jaalala xabiicii namni horiin jaalanne hin jiru duuba. Abbummaan fedheewu aniin amma sitti haasa'ulleen horii jaalatuun ni mala duuba. Jaalala waan Rabbii si irraanfachiiftu. Jaalala ibaadarra isa filattu. Jaalala Rabbirra isa filattu. Jaalala aakhirarra isa filattu. Bal tu'thiruuna alhayaata addunyaa wal aakhiratu khayru wa abqaa. Jiruu duniyaa irra filatan, jaalala tana ta Rabbi irraa nama dhoorga. Fahubbu duniyaa ra'su kulli khaxii'a. Kamaa fil hikmati almashhuura, haasawa akkana jiru tokko jira. Jaalalti duniyaadha ra'su kulli khaxii'a, dogoggoraa fi badii hojjatan hunda abbaan itti gaafatamaan jaalala duniyaati jedhe. Bakka fedhetti haa argamuu, namni sababaan bakka sanitti argamuu itti danda'e sababaa jaalala duniyaati jedhaniini. Walghaflatu hiya thamaratu hubbi duniyaa. Ghaflaan bu'aa, firii, midhaan jaalala duniyaati. Jaalalti duniyaa maal oomishti? Firiin isirraa argamtu maali? Ghaflaa kana hunoo, dagamiinsa kana, waan Rabbi irraa dagatuu kana, waan uumamaniif dagatuu jechuun. Dhiira jechuun nama waan uumameef dalage, obboleessa Islaamaa, jayna jechuun duuba. Jayna jechuun nama waan uumameef beeke. Jayna jechuun nama fuula Rabbi isatti milkaawe. يقول الله تبارك وتعالى: يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. إسان waan jiruu duniyaa ni beekan, waan duniyaadha akka gaarii beekan, ammoo aakhira irraa dagatoodha je. Akkamiin facaasan, ka facaasus akkamii akka facaasu, akkamii akka haramu, akkamii akka madaabaraatti godhu, akkamii akka oomishu, akkamii akka tiisu ni beeka. Ka naggadus akkamii akka naggadu, akkam akka godhu ni beeka. Kunis namni waa tolchuufi hundi isaa ya'lamuuna dhaahiran min alhayaati dunyaa wahum an alaakiraa qofaa irraa dhokate duuba. Aalamni kafare kun hundi laali, jiruu duniyaa irraa wanni inni hin beekne hin jiru, Rabbi qofa wallaale. Jiruu duniyaa tanarraa wanni inni akka gaariitti dalagee hin bareechin hin jiru, diin qofa wallaale. Waan namni qabu hundarraa wanni inni dhabe, aghlaa shay, irra qaalii waan namni qabaatuu dhabu, qabaatuu silaa qabu, iimaana dhabe duuba. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. يقول ابن كثير رحمه الله في تفسيره: فإن أكثر الناس ليس لهم علم إلا بالدنيا وإكسابها. ابن كثير كجي رحمه الله، irra hedduun namaa Muuxannoon qaban, beekumsa qaban, beekumsa duniyaa malee, akka duniyaatti carraaqaniif akkaataa isii malee. Fahum fiihaa huzzaaqun, duniyaa keeysatti waan duniyaa laalchisu keessatti, maallaqni akkamitti akka dhufu keessatti, akkamii akka itti maallaqa tolchan keessatti faxina hizaabarra faxinummaa qaban, akkatti dalagan beekan. Wahum gaafiluuna an umuuri diini, diin irraa immoo dagatoodha. Wamaa yanfacuhum fil aakhira, waan aakiratti isaan fayyadu irraa dagatoodha. Aya akkana jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala, jaalalti duniyaadha dhukkuba gaflaa dura isirraa nama dhufa. Hasanul Basriin akkana jee rahimahullahu ta'aala: labalaga min ahadihim biduniyaahu, tokkoon isaanii jee warra gaafa isaas jiru san himee, innaa duniyaa waan isiin taate gatii sii beekurraa kan ka'e dirhamaa fi diinaara qubaan akka tuqeeti giraama siidhaa beekaa jee odoo miizaana irra hin keenye. Lammee miizaana laal. Mee dubbii ajaa'iba laal. Hasanul Basriin kun gaafa san akkana jeetu. Innaa jaalala duniyaatii fi jaalala duniyaan isaan bira jabduu ta'uudha, giraama dahaba akkana ol fuudhee harkaan tuquudhaan giraama isaa beeka jee odoo miizaana irra hin keenye. Akkana wajji immoo wamaa yuhsinu yusallii, gama aakhiraa yoggaa deebin salaatallee bareechee salaatuun beeku, akkatti sujuudun bareechu, rukuu'an bareechu, jilba qabatuun bareechu, attayyaatan bareechu, akkatti dhaabbatan hin bareechu, akkatti taa'an hin bareechu, ni hun beeku jechuudha. Fardii silaa fardii Rabbii ta salaatarra fardiin jirtu akkatti salaatuun beeku jee. Waan duniyaa immoo dahabaa fi fiddaa, meetaa fi ziqiya harkaan fuudheeti miizaana sii harkaan tuquudhaan giraama sii hanga ta'e beekaa jee duuba. Laal obboleessa Islaamaa qaceellooti duuba. Bal tu'thiruuna alhayaata addunyaa wal aakhiratu khayru wa abqaa. Isin jiruu duniyaa filattan, aakhiraatu irra caala jaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما لي وللدنيا، ما أنا في الدنيا إلا كراكب استظل تحت شجرة. نبي عليه الصلاة والسلام seelan irra rafaa ture. Jiruun isaa, manni isaa jiruu haffallii ture. Jiruu manni hoxxeen inni keessa galu, manni na xiqqaate jenneen, nuti mana keessa gallu ka kireeffannee gallu kun xiqqaate jennee, dhiiraa fi dubartiidhaan qub tokko wal dhaabnee, mana ribaa san hanga gabbayee jaarsi fuudhu, jaartinis qub tokko dhaabdee, ijoolleen hunoo hidhamte, mana keessatti ijoolleen rakkatte, an jiruu akkanaa jiraachuu hin danda'u ja'amee namni mana ribatti wal yaase osoo waliin gargaariin duuba. Ammoo manni keessa galuun numa jira, halaaliin ka kafalee galaa jiru. Hoxxeen Nabi Muhammad keessa jiraate sallallahu alaihi wasallam, Hasanul Basriin akkiju guyyaa masgiida Madiinaa kana, Hasanul Basrii Muhammad bin Siiriin, guyyaa masgiida Madiinaa kana bal'isan, odoo masgiida bal'isaa deemanuu hoxxee Nabii sanit dhufe, mana Nabii san sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa masgiidni irra dhufe diigan, ulamaa'iin aangoon qabu warra mootummaa qabaa, sagaleen ulamaa'iin jirtu waan ji'u wallaalee masgiida keessa jira. Yaaboo silaa mana Nabii kana diiguu baatanii dhiisanii, namni as booda dhufu mana Nabiin umrii isaa keessa fixe haa ijaallaalee arguu jee duuba. Mana Nabiin umrii keessa fixe duuba. Halkan waggaa salaatu mana isaa keessatti tahajjuda salaatu. Nabiin keenya Muhammad ashraful khalq, ashrafu man waxi'a tharaa, irra caalaa nama miilaan dachii tanarra deemeet, irra caalaa nama samii Rabbi jala deemeet, sayyidu waladi Aadam, halkan hoggaa salaatu, wayta sujuudu, mana isaa warra isaa Aishaa jira. Nabiin hoggaa salaataaf sujuudu miilli Aishaa isa dura diriirfamee bakka itti sujuudu dhabee, harkaan na tuqee miila kiyya jalaa ol deeffadhaa jette Aishaan duuba. Mana firaasha tokko hin fuune jechuudha maanaan obbeessa Islaamaa. Mana firaasha tokko hin fuune jechuudha. Tana duniyaan duuba. Nabiin kee akkana ture alayhi salaatu wassalaam. Osoo duniyaan kan miizaana qabaattu taate, Rabbiin Nabi Muhammadiif kenna alayhi salaatu wassalaam. Laali mana isaa, halkan wayta sujuuda bu'u bakka itti addaan sujuudu dhabee miilli Aishaa jala diriirfamee, qeensaan na tuqee miila kiyya jalaa ol deeffadhee, Nabiin akkasi lafa sujuudaa jette duuba. Hoggaa ammas dhaabbatatti inni ol ka'e, an ammas miilli kiyya ni diriirfadhe, hoggaa sujuudu ammas na tuqa jette duuba. Akkana ture manni Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam. Naafi ati manaan nu rakkate jennee Mana nagayaan keessa gallu keessaa baanee ribatti baanee mana qoshom'ee kanaa jecha akhiraa dhabne duuba. Mana yoon an amma harkaan dhawee cabsu kana. Mana kanaa jecha akhiraa dhabne, obboleessa Islaamaa, yaa obboleettii Islaamaa. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. نبي كenya محمد صلى الله عليه وسلم akkasitti firaasha lafa kana seelanarra rafee dirmammuun seelaanni kun, seelanni kun dirmammuu qaama isarratti baase عليه الصلاة والسلام. Qaamni isaa dirmammaawee sahaaba laalanii argan. "Yaa ergamaa Rabbi, ألا نتخذ لك فرشا? Yaa ergamaa Rabbii, firaasha sii tolchinuu?" jedhaniini. Haa xiqqaattu haa firaashi numa jiraa beek. Gaafa san waan fedhe irraa haa tolfamu, isboonjii akka kiyyaa fi keetii kanallee ta'uu haa baatu, firaashin wanni irraa tolfatan numa jiraa beek. "Sii tolchinuu?" jedhaniini. "ما لي وللدنيا", naafi duniyaa maal walii qabna, ummata kiyya jee, maal walii qabna? Ani bar nama tokko ka karaa deemu, ka aduun isa gubde, boqannaa jecha gaaddisa mukaa jala gore, yeroo xiqqoo takka achi taa'ee boqatee gaaddisa sana achi dhiisee biraa deeme, annama akkasiiti, firaasha maallitti godha je nabi عليه الصلاة والسلام. Akkanatti beekan duniyaa, akka baran duuba akkana beekanii duniyaa ufiif fayyadatanii Rabbi biran milkaawan. Naafi ati akkana wallaallee duniyaan nu fayyadattee akhiraa dhabne. Duniyaan nu fayyadataa jiraa beek, nuumi katti fayyadachaa jiru. Waa takka wanni ati fayyadatte hin jiruu beek. Hin fayyadannee barbaabaa kiyya si fayyadatu jirti duuba. Maali dunyaa fi duniyaa walii qabna? Annama tokko kaa gaaddisa mukaa jala, namni gaaddisa mukaa jala hanga boqotuu jecha, hanga bishaan dhugu gattaa'ee bishaan dhuguu jecha firaasha fidatee achi afataa? Ani bara akkasii jee nabi عليه الصلاة والسلام. Tanaatu jaalalti duniyaatu nu seentee akhiraa nu dagachiifte. Obboleessa Islaamaa, bal ibiddi siidhaa lakka qabatuun deema, namarraan dhaamu. Ibiddi sii lakka qabatuun deema, banzeela guyyatti akka nama banzeelatti raphuuti. Jaalalti duniyaa hoggutti akkas hin dhiiftu duuba. Ibnu Qayyim akkana jedha رحمه الله تعالى: على قدر رغبة العبد في الدنيا ورضاه بها يكون تثاقله عن طاعة الله وطلب الآخرة. Hammuma namni duniyaa jaalatu takka, hammuma qalbiin isaa duniyaa rarraatu takka, ibaadarraa fagaata, aakhirarraa fagaata jaa duuba. Hammuma duniyaan hidda si keessatti hidhattu, aakhiraan jalaa bahaa deemti duuba. Miizaana eeguu hin dandeenyu, miizaanan eegnu nuti, miizaana godhuu hin dandeenyu. Miizaana duuba miizaanan goone, duniyaan aakhiraan bahaa dhufte. Duniyaan ni seente, bakka qabatte, aakhiraan ni baate duuba. Ragaan kana nam meeqaa salaata eeggatee waqti salaata, nam meeqaa bareechee salaata, hamma hujii ufii bareechu takka kaameeraa sodaa jecha, koortii sodaa jecha, hanga hujii teenya eenyu takka, eenyutu Rabbi sodaa jecha salaata bareeche? Eenyutu ibaadaa bareeche? Eenyu waan Rabbi jaatu dalage? Asirraa beeytaa beeki. Asirraa ufilleen sobuu, atilleen uf hin sobiin, obboleessa Islaamaa. Duuba waan harkaanu qabu laaltee agarta duuba. Hammuma jaalalti duniyaatii fi kajeellan ati duniyarraa qabdu qalbii si seenu, ibaadaa Rabbiirraa fagaachaa dhufa namtichi, aakhirarraa fagaataa dhufaa jaa duuba. فبعض الناس, mee ilaali ragaan kanaa, gariin namaa warri haalli isaanii mijjaawe ni taa'an. Ganama garii wajji ta'a, walit dhufanii ta'an. Wanni isaan haasawan duniyarraa haasawan, duniyaa, dubartii, fedhii lubbuu, tirfii, khasaaraa, kanuma wanni haasawamu duuba. Hoggaa walit dhufnerraa aakhiraa wanni jedhan jechi tokko, tasbiihni tokko, salawaanni tokko keessa hin jiru. Yeroo biroo immoo salawaata nu dhoorkitan jedhanii manguddoon loltee dachii Rabbii balleessite. Dilli manguddoo kaciisu kun amma eenyu salawaata jirame? Eenyu Quraana, eenyu Quraana jirame? Eenyu istighfaara jirame? Mee eenyutu itti jirame? Namuu bakka buna wal ga'ee dinnicharraa kaasee haasawa hanga mootummaa Abiyyi ga'utti haasawee, kaan filee, kaan shaaree, kun sirrii miti jee ari'ee, ka sirriidhaa fidee, haala hunda haasawaan xarabeezaa gubbatti bunaa wajji sirreessee biraa gala. Boru amriin achuma jirti, achumarraa haasa ganama boruutis duuba. Maal dalagaa jirta? Maal dalagaa jirta bee? Mee gaflaa jechuun kana. Gaflaa jechuun kana. Aakhirarraa dagatanii, والاغترار بالدنيا, duniyaadhaan dagamanii waan lubbuun feetu jala kutee. يقول الله تبارك وتعالى: ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. Warra kafareen jeelleedha. Ammoo fakkiin teenya deemtee akkas nu harkaa taate. Dharhum, dhiisi firraa. Warra waan namni jiru dhageenye, warra dantaa hin qabne kana dhiisi firraa. Dhiisi. Ya'kulu, haa nyaatanii waan harkatan. Wayatamatta'u, haa bashannananii.